Diraamaan itti fufeetoo jira. Abbuush obboleessi Ruutaa ani Abiraam faana araaramuun qabaa. Abiraam homaayyuu hin balleessine mucaa isaa nan kennaafi isa bira nageessitii na araarsii yaa Habeelii yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Amma egaa eenyutu hafe isinitti fakkaatee Abiraam irratti hojjetameetoo jira, boochisaniitoo jiru. Ermeellaa fi Abeel Buruukitu hafee jechuudha. Isaan irratti immoo kiyyoo wayii kiyyeeffamee akka isaan keessa galanii ittiin xaxaaxamaniifi jechuudha. Malee Abbuush abadan oodhuuti geessitii Abiraamitti kenniyyuu osoo Ruutaan jettee geessiteetti kenniti natti hin fakkaatu jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qeddoo Yuuteeb. Qeddoo Yuuteeb sabskaraayib laayik gochuun jajjabeessaa isiniin jechaa egaa'ii diraamaan hin dhaabbata osoo hin taane itti fufa jechuudha. Ganaadhuma isiniin jechaa. Abeel dhufeetoo jira jechuudha. Ani jalqabuma irrattiyyuu Ruutaan hin fakkeessiti jennaanii. Ruutaan hin fakkeessitu sila ishiin hafituuf naan jettanii. Ani immoo obboleessa kiyya Abiraamidhaanii inni naafuu wajjininan guddadhee bara gaariis bara gaddaas na wajjinidhaan kan turedha. Wanta baay'ee waliin dabarsinee garuu immoo ishiin abbaa kiyyaa jettee dhungachaa jaalala itti agarsiisaa mucaatti qabaa haala kanaadhaanii. Waan hundumaayyuu jalaa milissitee gadda keessa galchitee ani immoo biraan fagaadhu biraa hin fagaatiin baay'een keessan naan jettanii na gorsaatoo jirtu yoo jedhanii jechuudha kan dubbatanii. Kaleessa Ermeellaanis Abiraamidhaanii dhiisiinii gaddisiisinii garaatti jabaatti naan jedhanii jettee jechuudha. Inni kunis immoo akkas naan jettanii dhiisinii Abiraamidhaanii sin jettanii hin dhiisuu jechuudha. Kana irratti egaa Abbuushii naa bilbileetoo jira wal argina jedheeti maal akka inni ta'e hin beeku jennaan sanuma keessatti Abbuushaan hin dhufe jechuudha. Abbuushaan gaafa dhufee jedhu ani gochaa Ruutaa fi Roobeel hojjetanii keessaa harka hin qabu. Yeroo darbe immoo dhaqee dhiifamaa gaafadhee Biinii faana baay'ee walitti gammadoo hin turre natti fakkaata. Lakkii jedheetoo kan inni didee jedhee jira jechuudha. Asirratti Abiraam dhiifama dideetoo jira. Hin fedhu dhiifama kee. Ati sobaadhaa tattuudha jedheenii haala sanadhaanii arrabsee daqiiqaa sanaa keessatti osoo dhiifama hin gaafatiin dhiifama isaa osoo hin deebisiin baasee jechuudha. Har'as immoo Abiraamidhaan dhiifama gaafadhu malee du'een badaa jedhee jira Abbuushaan. Maalidha kun? Akkami waansaa? Isa biraanis immoo maaliif dhiifama gaafattaa? Yoo dhiifama gaafattes yoo dhiifama gaafachuu baattees eessatti wal argitu? Bu'aa maaliif qaba jennaanii? Sammuudhumaa fi qulqulleessuudhaaf sammuu kiyyaa kanumaafidha. Inni dammoo Abiraam homaa tokkoyyuu balleessaa hin qabu. Kan balleesse Ruutaa fi Roobeelidha jennaan kaleessa ati Ruutaan eenyuyyuu hin caalti jettee Ruutaan jabduudha dandeessuudha jetteetoo kan ati jajaa turte. Ammas immoo si amanee bakkee Abiraam jiru sin geessu jennaan. Ani yeroo baay'ee si'idhaanii iddoo ati na waamteetti si mul'achaa akkasumas immoo warra ati faana walitti buute faana si araarsaa hin turredhaayi. Har'ammoo ani na araarsisiin jennaanii maaliif kan na araarsuu didduu maal rakkoo qaba biruma na geessite wanta si dhaga'uuf wanta si kabajuufi ani hiriyaadha jettee hiriyaarrayyuu darbee obboleessa erga jettee maaltu sitti ulfaata rakkoo maaltu jira. Isa kanaafiyyuu Ruutaan amma carraa biyya alaa yaalaadha kan jirtu hin deemti. Yeroo ishiin deemte immoo mucaan achi ishii faana deemee akka rakkatu hin barbaadu. Mucaanii aadaa biyya Itoophiyaatiin guddachuu qaba malee biyya biraa deemee wanta hin taane keessa galuun isa hin barbaachisu. Abiraam immoo Itoophiyaawwiidha. Waan biraa yoo dadhabee mucaa guddisuu
hin dadhabu. Isa kanaafiyyuu mucaadhaan illee kiisaa. Gaafa inni jedhuuni akkamittidha maal jechuu barbaadde akkamittis milissiteetoo fiduus dandeessa jennaani Ruuttaan viidiyoo kanas arguu hin dandeesse. Yoo viidiyoo kanallee arguus baateettillee ta'ellee isani karaa nan amansiisaa ani obboleessa isheetidha. Haala jirus immoo Roobeel faana yeroo nan haasa'u in argita. Roobeel faana adda guyyaa gaafa sanaatii walii argine hin beeknu jennaan maalii wajjiniin galtu miti jennaan lakkii ani wajjiniidhaan hin gallullee eddasi manatti hin gallee inni maaliif waan balleesse wanta beekuufi yeroo baay'ee immoo wanta baay'ee naan mari'ateetu lakki kun ta'uu hin qabu dhiisii waan ani jedhuufi guyyaa gaafa sana naamatu mari'atiin kana raawwatanii amma garuu bilbileeraa fi yoo inni dhufeera ta'e nan haasofsiisaa akkaataan inni itti haasofsiise immoo wanta ta'uu walumaan kan ilaallu ta'a. Amma garuu kan hin barbaadu Abiraamii fi Abiraamidha jedheetu jira jechuudha. Akkanin jedhu dhiifama gaafatee yoo ofitti deebisee sanaa booddee immoo jechuudha. Warra sana immoo ammas immoo dhiibanii immoo baasanii immoo Abiraam immoo ofitti qabanii immoo Ruutiyyeen immoo taraarsuuf immoo karaa kanaan falli jiraachuu danda'a. Gaa'ela kee hin diigin jedhanii immoo maalidhame diraamichi maalidhaan jechuun barbaadanii jechuun amma ganaa egaa viidiyoon suni itti fufaa itti fakkaate egaa amma akka jedhanitti haa ta'u malee egaa sana booda nan akkas jedhu Abeelii hin beektaa karaa Abiraamittidhaanii lapheen isaa cabu innis immoo karaa mucaatidha. Isa kana yaada kee irratti walii galeetoo jira. Garuu immoo atii fi Ruuttaan Roobeel dudduuba wanti yaaddan hin jiru. Ani si'iniin sodaachaa jira. Ani si'in hin amanu. Kana duras wanta baay'eetu ta'e osoo mucaan qabaatiin mucaa qaba jettanii jennaani atis dhuftee qe'ee kabajamaa balbala caccabsitee seentee jennaan isa darbee duubatti deebinee hin kaasnu. Garuu immoo wanti biraa hin jiru. Wanta biraa hojjettu yoo ta'eera ta'e rakkoodhaan homaa tokkoyyuu wanti gochaa jirru hin jiru. Wanti hojjechaa jirru hin jiru. Maal hojjanna nuti wantumti akkasiyyuu hin jiraatu. Nama immoo tokko immoo nama wanta hin taane hojjete atis immoo badii isaan deebistaa otoo hin taane qulqullummaadhaan qajeelummaadhaan deebistaa jedheen kaa'utumaa Abeelii sodaatee shakkuu fuutee nageessitu malee dheeni jechuudha. Akkami waansa hin yaadatamaa amma itti yaadamaan jedhame Ruuttaan amma mucaa ishii gattee isa biraaniyyuu immoo itti mari'attee hodhuutii geessiti Abiraamitti naa kennisiin jetti ji'a 9 itti dadhabdee ji'a 9 wajjin mankaraartee deessee iddoo ulmaa ciiftutti maal ciifteeyyuu miti wajjin mankaraartee waan baay'ee isa dabarsite kana calluma jettee hodhu geessitti kenna analan deemasiin jetti wajjiniin illee duuti malee dhugaa rabbii yoo ishiin sinitti kennite jechuudha. Yoo akkuma jettan immoo hattan malee jechuudha. Mucaan tokko maal akka dhabeettu argataniitti yaada jechuudha. Ani viidiyoo gabaabduu hin argee jechuudha. OBS irratti natti fakkaate achi maaliifii maqaa haadha keetiitiin waamamtadhaniin gaafa jedhaniin haati koo jedhe siqaayii baay'ee rakkoo baay'ee argiteetu kan ishiin na guddiftee wanta baay'ee natti taate sanarraatidhaan kan ka'een maqaa haadha kootiitiin waamamee jedhe jechuudha. Kanaafiyyuu mucaan Ruuttaayyuu maqaa Ruuttaatiin waamamuu qaba jechuudha. Isa dhugaa. Mee maalitti dadhabee maali maquma wajjin magaa walitti dhufaniituma isuma jedhamu sana malee mee kuni amma Abiraamii ani hin beeku na hin dhal jedhanii haasa'u jechuun saalfii jechuudha. Gaayii sanas haa ta'uu kana bakka isaanii hin nadhaniitoo deemaniitoo jiru jechuudha. Kutaniitoo jiru jechuudha. Eenyu biraatti Abiraam biraatti jechuudha. Takka hin caancarru jechuudha. Takkan iyyuu jechuudha viidiyoo sattaan immoo borunuu fidaniitoo dhufu jechuudha. Maali dhalaataa ani amma sodaachaa hin jira amma jechuudha.
maaliif jennaani Abeelii fi Buruuk isaan irratti hojii hojjechuuf natti fakkaate. Dhaadachaa turanii kana durayyuu siniifis hin oolu, siniifis hin hafu, yeroo keessan eeggadhaa jechaa ture keessaayyuu faranjiin jechuudha. Faranjii wajjinumaan kutatee ka'ee dhugaa dubbachuudhaaf roottaa kanaafi egaa nama qabaachuun barbaachisaadha. Kaleessayyuu shinuma tokkoyyuu hin gootuudhaniitu hanga kanaatti deemanii garummoo irratti hojjetteetu jirti jechuudha. Siin jechuun jaaladha qaaliiwwan lammiiwwanii maatii naa ta'ana jajjabeessaa siniin jechuun jaaladha.